Ashama harka fuunee akkam jirtanii kabajamtootaa fi jaalatamtoota chaayinaa ayyaantoo sallaa jiru jalatti argamtan nagaan koo bakka jirtanittis naa qaqqabu isiniin jechuun jaaladha. Baga jiraattan, baga eeggamtanii, baga yoona eegdanii isiniin jedhaa. Egaa har'allee viidiyoo samoona tana keessattuu guyyoota lamaan kan social media irratti olii gad deematu turerraayin dubbachuudhaaf dhufee, waa'ee obboleessa keenya, obboleessa Kaffaaluu yookaan tajaajila yookaan faarfataa kanaan dura afaan Amaariffaatiif faarfachaa turerraan dubbachuu dhufee. Viidiyoo kana like, share gochuu hin dagatinaan isiniin jedha. Warroonni yaada qabdan immoo saanduqa koomentii jalatti yaada keessan naa barreessuu hin dagatinaan isiniin jedha. Egaa ka obboleessi keenya samoona kanaa du'aa kana ofirratti yaalee waan akkasiitti dubbatamaatu jira. Sababbiin maal inni jedhaa, kun kaan barreessaa, kun kaan barreessaa. Egaa kana ajaa'ibsiifadhe, namoonni baay'een irratti barreessaa turanii, yaada ofii kennaa turanii. Akkasuma immoo waa'ee haadha manaatiin wal qabsiisanii, rakkoo haadha manaatii waan akkasiitti jechaa namni ture jechuudha. Kanaan wal qabsiifamee Makoodii Tube yaada bal'aa waa'ee isaa barreessee gad lakkiseetu jira jechuudha. Kaleessa kara halkaniititti gad lakkisee, anis immoo kara halkan akka carraa ta'ee tanan hoggaan yuutuubii seenu argee jechuudha. Barreeffama isaa baay'ee dheeraa ta'ee yeroo itti fudhate isa qaamanis argee, waa'ee isaa sirriitti barreessee dubbateetu ture jechuudha. Egaa ka yeroo baay'ee namni alaala taa'ee waa baay'ee dubbatuu fi namni nama bira ga'eetu waa baay'ee argee achirra dhaabbatee dubbatu garaagarummaa qaba. Yeroo baay'ee miidiyaa irratti inni arginaa jirra. Waan xiqqishuu wayii fudhatanii shakkiidhaan wantoota adda addaa kan namarratti dubbatama jechuudha. Kun baratamaa ta'aa deemaa jira jechuudha hawaasa keenya keessatti cirraashuma. Shakkiidhaan waa dubbachuu fi bakkeetti baaniitoo waa dubbachuun garaagarummaa qaba. Shakkiidhaan namni mana keessatti yaaduu danda'a, namni namatti dubbachuu danda'a. Garuu miidiyaa akkanaatti irratti, miidiyaa namoonni adda addaa argan gubbaa irratti, waa shakkii yookaan haadha manaatiin wal qabsiisanii wantoota baay'ee dubbachuun baay'ee ulfaata. Kanumaan wal qabsiisee qaama koodiin maal jedhee, qaamanuu bira dhaqee tanan tajaajiltoota fi faarfattoota jedhee maqoota warroota isa cinaa jiran yookaan waadaa isaanii galanirraa waa baay'ee dubbatee ture jechuudha. Waggaa kana jennu namni rakkoo mataa isaa hin qabu miti. Gaafa yeroo darbee ergaa tibbana inni wantoota baay'ee dubbachaa ture jechuudha. Keessattuu waa'ee arrabaatiin beekamaa ta'u deematu jira. Duraan tajaajila osoo hin ta'in faarfataa afaan Amaariffaatiin faarfataa turedha. Mucaa baay'ee tajaajilan yookaan nama waaqaaf wanni jechaa turedha. Erga akkana siqee baay'ee namoota irratti waan hin taane dubbachuudhaan yookaan tajaajila isaa dhiisuudhaan, dhiiseetillee dhiisnee bakka namoota baay'ee dhabuurraan ka'eetu jira. Eeyyen, barreeffama san keessatti wannan hubadheetu iyyuu jira. Sababa kanaan namoonni baay'een isa ifatanii jiru, isatti dubbatanii jiranii, sirraa hin eeggamu, ati arrabni kee kan waaqa bitameedha, qomoo tokkoof kan dhaabbattee miti jedhanii namoonni baay'een yaada ofitti kennaa turanii. Akkasuma nullee yaada keenyatti kennaa turre jechuudha. Ani yuutuub irratti duraan nan hordofaa ture iyyuu, amma inni yeroo wangeela dhiyaatu inni waa'ee arrabaatitti dursaa isaa deema. Kanarraa kan ka'e isa hordofuu nan dhiise jechuudha anuyyuu. Oon kana jedhu, namni kamuyyuu ilaalcha mataa isaa qabaachuu danda'a. Inni ka namni tokko nugusa lama bitamuu hin danda'u. Namni mataa isaatiin abbaa siyaasaa yoo ta'e, siyaasni mataa isaa kan of danda'e, waa'ee gargaarsaa hoggaa ta'e mataa isaa kan of danda'e, namni kennaa mataa isaa qaba jechuudha. Inni wangeela baachaa nama tokko arrabsaa, Waaqayyo bar hardii kanaa fi samii kana kan uume kuni jalqabumaayyuu waan nama tokkoofi miti yookaan hawaasa tokkoofi miti jechuudha. Kan Waaqayyo nama tokko lafa kanatti jaalatee uume, nama tokko immoo abaaree uumetii miti. Abaarsas namumatu ofitti fida, gaarummaas nama mataa ofiitti iyyuu ofitti fida jechuudha. As keessatti wanti ati qomoo kana dhalattee qomoon kee filatamaa Waaqa fuulduratti qulqulluu ta'e tokko hin jiru. Akka sagalee Waaqayyootti jechuudha. Kan mataa ofii of danda'u, kan warroonni wantoota waan adda addaa dubbisa adda addaatiin wal qabate isaanii dhiisnee jirra. Garuu nuti warroonni amanne jiraate taanan, namni Waaqayyo amanne jiraanne taanani, kuni wanta ati Waaqa biratti filatamaa taatee qomoon biraa Waaqa biratti filatamaa hin taane tokko hin jiru jechuudha. Inni waan ilaalcha akkasii of keessaa qaba. Kanarraa kan ka'e namoonni baay'een isarraa fagaataniitoo jiranii. Egaa kan Makoodiin illee barreeffama isaa keessatti kanaadha jechuudha kan dubbate. Namoota baay'ee dhabee jira, hawaasa baay'ee dhabee jira. Akkasumas immoo iyyuu waldaallee mataasaa banee jira, anuu argee jira. Feesbuuka gubbaarratti viidiyoo isaa obsa dhabee tan dhiise jechuudha. Viidiyoo daqiiqaa muraasa ilaalee tanan gaafa sagantaa banuu, egaa ka inni jechoonni inni dubbatuu fi sagalee Waaqayyootiin waliin gitu yeroo baay'ee jechuudha. Kanarraa kan ka'e dhiisee waldaas akka bane anuyyuu nan beeka jechuudha. Argee jira jechuun dhaqee ilaalee yookaan itti tajaajilamee osoo hin ta'in, kophaa isaatti akka dhuunfatitti ba'ee wantoota adda addaa, wantoota. Sagalee Rabbiitiin waliin qabanne yookaan Waaqayyootiin waliin qabanne achi keessatti deemsisaa ture. Namni maaliif nama hin baqanne ree? Nugusa lama bitamuun kun barbaachisu. Biyya lafaatti hoggaa bitame welcome, akka barbaadetti hojjechuu danda'a, akka fe'etti nama fe'e arrabsuu danda'a, akka fe'etti wabbaa fe'etti bu'uu danda'a, akka barbaade ta'uu danda'a. Garuu kara tokko wangeela baachaa, gara tokkoon immoo qomoo biraa jibbaa, qomoo biraa abaaraa, qomoo biraa odoo dhumate jechaa, kun gonkumaayyuu namni illee akka isa jibbu taasisa. Waaqayyos immoo kana hin jaalatu. Kana yoon jedhu namni kun maaliif kana dalagaa, inni maaliif akkana ta'ee miti. Inni kaleessa tajaajilaa ture. Kaleessa faarfachaa ture. Har'as immoo iyyuu waldaa dhuunfatti banee as keessatti nama arrabsaa, namoonni na bira ta'anii qulqulloon yookaan na bira ta'anii ta'u Waaqa isaanii galateeffatanii na faana waaqeffatan jechuun kun abjuudha jechuudha. Inni ni raawwate malee galmaan hin geenye. Fakkeenyaaf, banee jira yookaan mana dhuunfaa qabee yookaan waldaa banatee akka tajaajilaa jalqabee jira akkuma Makoodinuyyuu jedhee, garuu namoonni isa biratti deemanii tajaajilamuu hin dandeenye. Sababbiin isaa arrabni isaatu hin fayyine, namni kamiin bira dhaqa? Bisootni yookaan aariin inni keessa seenee too tokkoffaadhaan nama of biraa dhabuudha. Kaleessa nama jaalatamaa ture, kaleessa namoota gurguddoo wajjiniin tajaajilaa ture, kaleessa namoota baay'ee wajjiniin faarfachaa ture jechuudha. Har'a gaafa waldaa kophaatti banu mana kiraadhaa kaffaluu dadhabee, keyboardii akka bitetti, sagalee kan sagalee kennitu akka bitetti teechisee too jira. Waldaa garuu cufee too jira jedheeti kan barreesse jechuudha. Kuni maaliin waan muka lama qabachuudha. Luka lamaan qaba jedhanii muka lama koruun gaarii miti ilma namaa keessatti. Har'a immoo inni kana ta'ee yookaan kun mudateef jedhee isarratti dubbachuu osoo hin ta'in, namoonni ilaalcha akkanaa qaban. Fakkeenyaaf, amma faarfataa yeroo darbe sirbe, kaleessa faarfate, har'a immoo sirbe gallakkisee deeme, achi keessa taa'eetii miti. Namoonni baay'een irratti ka'anii jiran, namoonni baay'een irratti dubbatanii jiran, wal nullee baay'ee ifanneetoo jirra jechuudha. Garuu bahee deeme. Kun immoo as keessa kottee tokko Waaqa tajaajilaa, kottee tokkoon immoo lafa tajaajilaa, kuni gongumaayyuu akka ati ofii keetii booda lubbuu keetitti faraddu si geechisuu danda'a. Namni kamuyyuu jechuudha. Bakka dhaabbatan namni murteeffachuudha. Hiree ofii abbumatu murteeffata. Amma inni kara tokkoon namoota waan hin taane marzii facaasaa yookaan summii facaasaa, gara tokkoon immoo jaalala labsaa, kun inumaayyuu nama keessatti waan fudhatama hin qabne, Rabbii fuulduratti immoo baay'ee jibbisiisaa kan ta'edha jechuudha. Kanarraa kan ka'e akka nu dhaga'u waadallee nu seenee jira, deebisaa jirra. Haadha manaa isaatiin kan wal qabatee miti, haati manaa isaatu lubbuu isaa baraaruuf wanta baay'ee tattaafachaa too turte jedhee too dubbatee too jira jechuudha. Egaa ka namni mana keessatti haadha manaatti walitti bu'uu qofaa miti, ka akkuma baratame mana ofii waan ittiin bulchu dhabuurraa, daa'ima ofii haala duraan ittiin bulchuu baasii dadhabuu isaatirra kan ka'edha. Kana kan ofitti murteesse jedheeti ka barreeffama san kan barreesse jechuudha. Makoodii jala deemtanii dubbisuu hin dandeessanii. Kuni maaliin dura dhaabbatama ofii mataa ofii dhaabbachuu dhabuudha. Sababbiin isaa inni dura waldaa keessa dhaabbatee achi waldaa yookaan gaaddidduu waldaa godhatee yookaan immoo akka gaachanaa waldaa godhatee achi keessa taa'ee nama arrabsuudha. Inni akki isaatitti jechuudha, akki ilaalchi isaa yookaan akki adeemsi isaa. Waaqayyo immoo hin barbaadu kan namni hin barbaadu. Yeroo kana keessa namni dhugaan isiniin jedha osoo hin jaalatin itti bulaa kan jiru jiraate taanaan lola. Namni baay'ee jibbaa jira. Namni nageenya dhoobatee, nageenya beela'eetoo jira gisee kana. Miti waldaa keessa teessee kan nama arrabsituu miti. Yoo ati bakkeettuu namaa walitti dubbattu namni baqachuu qabe amma yeroo kana. Namni mataa ofiitu yaada sammuu isaatiin wal loluudhaa dadhabee jira. Kan namni wal lolu gana jidduu namaa deemee nama danda'u miti. Nama akka miidiyaa kanarratti ilaaltan yookaan aartiiwwan adda addaa waan biyya keessa jiran xiqqoo wayii bahanii dubbatan kana isinitti fakkaatin, biyya keessa namni baay'ee waa baay'eedhaan of jibbeetoo jira jechuudha. Kanarraa kan ka'e waldaa keessa taa'ee akka fe'etti nama arrabsaa deebi'eetu immoo waldaa san keessatti tajaajilaa, gaafa waldaa dhuunfaa banatu namni dhiisa bira deemee tajaajilu jechuun gonkumaayyuu hin danda'amu kun mana Waaqaa keessatti jechuudha. Kanaafuyyuu yoo asii dadhabame akkuma filattee too deemte kara biyya lafaatti deebitee lafa tajaajiluudha. Akkuma duraan nama arrabsutti nama arrabsuu ni danda'a kun. Waan andiradii kaa tokko hin qabu, akka namummaatti mirga namummaa ni qaba jechuudha. Garuu mana Waaqaa keessatti hin danda'amu. Egaa kan dubbate Makoodiin illee kanuma jechuudha. Mana isaatti dhaqeeti inni faarfattoonni illee irraa hin fagaannee, tajaajiltoonni illee irraa hin fagaannee, gaafa yeroo baay'ee nama cubbuu keessatti gateetii miti jechuudha namni amanaan tokko kan deemu. Itti siqanii gorsaan jajjabeessuudhaan bira jirra. Warroonni immoo dandeessanii akka dandeettii keessaniitiin, akka humna keessaniitiin bira dhaabbadha kan jedhudha kan dubbate jechuudha. Egaa ka biyya keessas biyya alaatiinis bilbilaanis namni isa argate ni jira jedhee dubbateetoo jira. Akkasuma ka. Egaa warroonni humna qabdan gargaartan hoggaa jiraattan yaadanillee qarshiidhanillee obboleessa keenya Rabbiin isaa gargaaru jechuu jaalannaa, qalbiitti isaa deebisu. Hiree tokko waa murteeffatuun jedha ani akka kootitti. Yoo biyya lafaa tan tajaajilaa hoo jedhee, akkuma nama kamiyyuu akka namummaatitti mirga namummaa qaba. Waldaa keessaa bahee mirga namummaa isaa eeggatee akka fe'etti jiraachuu ni danda'a. Nama biratti illee jaalatamee akkuma irraanitti kabajamee jechuudha. Garuu kana tokko waldaa irratti, waldaan irratti cufamee, humna dhabee, waldaa tajaajiluu dadhabee, namni na gargaaruu dide jechaa bo'aa yookaan lubbuu ofirratti murteessuu jechuun kun of gowwoomsudha. Kun beekumsaa miti. Kana dogongora guddaa hojjeteen jedha akka yaada kootitti jechuudha. Kun yaada mataa kootitti irratti kenne. Egaa ka duraanillee koomentii baay'een barreessaa ture jechuudha isa jalatti. Macarrashaa na jibbisiisnaan dhiisee ergasii irratti haa hojjetuun beeku. Ani chaayinaan isaa notification nurra seenu jechuudha. Baay'een aaraa ture. Egaa ka warroonni yaadattan hoggaa jiraatan ji'a 6f ji'a 7n dura saaroonuu qabattee dhuftee jirti jechuudha. Jechoota inni dubbachaa ture chaayinaala isaati irratti, akkasuma immoo yeroo wayii interview ta'eetillee ganaa baga nagaadhaan dhufte jettee durba wayiittidha, shamareedha. Kan isa interview goote ganaa taa'uu fi jecha arrabaa ga fudhachuun tokko baga nagaadhaan dhufte jetteeti kan ganaa yaada nagaa gaafachaa jirtu. Inni kaa baay'ee ariifatee jira waan ta'eef karaa arrabaatitti sokkeechuudha. Isarratti namoonni baay'een anaanuu dabalatee yaada mataa keenyaa kennaa turre jechuudha. Maaliif ati kan waamamte kan biraa arraba maaltu fidennee wantoota baay'ee dubbachaa turre. Egaa kaas keessatti namoonni egaa ilaalcha biraa qabdan waggaa jiraattanii ka akka amantaatitti isaaf barbaachisaa miti yookaan hin dhorkadha. Namni waa tokko filachuu qaba, yookaan karaa siyaasatti siqu yookaan karaa amantaatti siqu, tokko keessaa tokkodha jechuudha. Muka lama luka lama qabneedhanii muka lama qabatanidha yaadni kooyi. Egaa kan namoonni illee isa kan jibbuu danda'anii irraa fagaatanii baasii kan dhabe, qarshii kan dhabe sababa kanaadha jechuudha walumaa galatti. Sababni biraan jiru, icciitiin biraan jiru jechuudha. Kanaafuyyuu namoonni yeroo baay'ee kan nama fuulduratti fudhatama dhaban sababa kanaadha. Rabbi si haa gargaaru, tokkotti illee akka cittee too jiraattu Rabbi si haa gargaaru, kan akka lubbuu kee Rabbi si baasee jira jechuun hin jaaladha. Egaa kan warroonni immoo waanuma xiqqoo shakkiirraa kaatanii haadha manaatti akkana godhee, haadha manaatti xaarsee waan akkasii jettanillee, egaa ka xiqqoo ishii faraduun baay'ee nama rakkisaa, faraduutti ariifachuu sobaattanii baay'ee gaarii dhadheetan yaada. Yaadni koo har'aaf kana fakkaataa. Viidiyoon koo guyyaa har'aa yoo isinitti tole, akkuma dura dubbadhe, like, share gochuu hin dagatinaa. Yaadas qeeqas hoggaa qabaattan saanduqa koomentii jalatti naa barreessaa. Haga viidiyoo biraatti walitti deemnu turtii gaarii.